Akkam jirtu ijoollee Oromoo, ani Mubaarak Awwal jedhama. Walaloo abbaa kiyyaaf isinii dubbisa. Mata duree walaloo kana nuti dhaloota qubeeti. Baay'ee isinitti himne nu dhageenye malee. Gorsi keenyaa gammaa yoom isiniif galee, mirgaan dhageessanii bitaan jissuu malee. Irra isinii deebi'a dhagaa ammallee. Nuffin harqoota keessan. Ammas nutti fayuu barbaaddu, gurran qabdan immoo akkamitti yaaddu? Kun jaarraa meeqaffaadha? Tarii quba qabdu, akkuma durii sanitti nu gabroomsuuf yaaddu. Kan isin gaafadhu, sammumaayyuu qabdu? Buqqama keessan kana maalumaan qadaaddu? Yoo maal jenne hubattu? Maaf ufiin taphattu? Hoo gowwummaa keessan abjuudhaan jiraattu? Keessatti hafuuf moo dhaqxu? Maaf galana daattu? Isuma dura saamte maaliif galtee nyaattu? Maal kunniin doofaan jarri sammuu yartu? Itti himuu dhiisi, itti dhadhuun bartu. Kana booda kufteertaa hunduu isin teensisu. Yoo na beekuu dadhabde mee isuuf si beeksisu. Nuti dhaloota qubeeti kan sabni isaa eebbisu. Harqoota garbummaa kee nuti isiniif deebisu. Muranneetiin kaane hunduu niin daangeessu. Hidhaa fi ajjejjaanis uf duuba nun deebisu. Haguma feetes qali, kan feete hidhaan adabi, kan sitti tole immoo tokko shaniin walitti qabi, isa barbaadde immoo qoonqoodhaan adabi. Jala deemtota teetis dhaaba jedhii walitti qabi. Sunni nu ilaallatu, yoo feete zarraabi, kan jedhaaru garuu nurraa uf adabi. Kana boodaan turtu, harree tee qarqabi. Ija jirtu qoricha buustu dafiif dhaqqabi. Fe'adhuu nurraa ka'i, sadiin tee walitti qabi. Ani siif jedheetis yeroo koon balleessu. Dubbadhee baay'ee si dubbadhee afaan koon ajeessu. Si sodaadhaaf jedhee keessa koon adheessu. Si gorsuu barbaadeeti gorsi homaan balleessu. Siif dhaamee fudhadhu yoo kana dhageessu. Injifannoon kun uummata Oromooti. Oromiyaan ni bilisoomti. Isin jaaladha, ilma Oromoo. Intala Oromoo. Mwah. Akkam jirtu ijoollee Oromoo, ani Mubaarak Awwal jedhama. Walaloo abbaa kiyyaaf isinii dubbisa. Mata duree walaloo kana nuti dhaloota qubeeti. Baay'ee isinitti himne nu dhageenye malee. Gorsi keenyaa gammaa yoom isiniif galee, mirgaan dhageessanii bitaan jissuu malee. Irra isinii deebi'a dhagaa ammallee. Nuffin harqoota keessan. Ammas nutti fayuu barbaaddu, gurran qabdan immoo akkamitti yaaddu? Kun jaarraa meeqaffaadha? Tarii quba qabdu, akkuma durii sanitti nu gabroomsuuf yaaddu. Kan isin gaafadhu, sammumaayyuu qabdu? Buqqama keessan kana maalumaan qadaaddu? Yoo maal jenne hubattu? Maaf ufiin taphattu? Hoo gowwummaa keessan abjuudhaan jiraattu? Keessatti hafuuf moo dhaqxu? Maaf galana daattu?